Maal goota na him? Amantii fee yoo Rabbi hin jenne maal goota mee na him? Ati amantii ma barbaadde hordof, feetu kiristaana, feetu ortodoksii, feetu ka feete ta'i. Yoo hin jennee atta goota? Risqii tantee ta isaa yoo wal bira hin jirree maal goota? Dandanii hin jirtu jechuudha risqiin. Maal godhuu dandeessu? Wanni godhuu dandeessu tokko hin jirtu. Ammas hiriyyaa dubaraa kashalabbee, hiriyyaa dubaraa durriyyee, hiriyyaa dubaraa ta olii bultii hin qabne, hiriyyaa dubaraa jechuudha. Argitanii, ta jireenya hin qabne irraa fagaadhaa, isinitti haa jireenya isii wajji jiraattan. Yoo akka isiititti uffachuu dadhabde, akka kan keetii uffadhu jiraadhu. Yoo akka isiitti nyaachuu dhabde, akka isiitti dhuguu dhabde, kan keetitti uffadhu, akka kan keetti jiraadhu. Wallaa dhugaa isinin jedha, hiriyyaa yeroo ammaa hin jirtu. Hiriyyaa yeroo ammaa hin jirtu. Yoo ofii durbummaa hin qabne, durbummaa kan ta'e ta balleessuuf hawwitu jira. Yoo ofii qarshii hin qabne, jireenya kan kee ka balleessuuf hawwitutu jira. Meeqa kamtu jira ta birri shan shaniin gurguramtu. Wallaahi. Meeqa kamtu jira hiriyyaa dubaraa amma yeroo baay'ee yeroo argitan. Namni dhiira bichaa rarraafatee deemaadhaa fi natti ulfeessa yookaan waan na godha jedhee irraa dheessaa miti. Hiriyyaan dubaraa ta dhiira caaltutu jira. Durriyyeen kashalabbeen caafii hin qabne jechuudha. Ishiin dubaraa jechuudha. Geetaa bakka durriyyee takka si dhaabdu. Ta dhugaatii ati hin beekne si barsiiftu. Ta araada garagaraa waan ati hin beekne si barsiiftu. Hiriyyaan dubaraa hedduutu jira jechuudha. Kashalabbeen hiriyyaa dubaraa jechuudha. Ta jireenya kan kee, bultii kan kee si diiddu baay'eetu jira. Isin amma dhiira bicha achi siissee fincaana kanas yookaan ulfeessa isaan waliin mana hin bulu jettanii warra yaaddantu jira. Hiriyyaan dubara tasan daraniiti jira. Hiriyyaan dubara tasan caala badduuti jira. Ta dhiira caaltu jira, dhiira rarraafate ta caaltu jira hiriyyaan dubaraa. Jedhanii. Kanaafuu shamarran keenna hamma dandeessanii. An kana jechuun kan koo yeroo waa isiniin jedhan isin keessa jira, isin keessa obbaaseeti miti, takka takka an qulqulluudha ofiin jedhee hin beeku ani. Jedhanii, isin keessa jira, yeroo waa isinitti haasa'u anis isin keessa jira, isin keessa obbaasee hin beeku takkaayyuu. Of eeggannoo guddaa godhuu deemuu qabdan. Suuta laallataa deemuu qabdan. Karaa deemtan kana laaluu qabdan. Wanni guddaan isin laaluu qabdan. Fakkeenyaaf Beeruuti jiraatteedhaa fi ilmi dhiiraa tokko Ameerikaa yookaan Kanaadaa jiraateedhaa fi waan hunda godhuu qabdaati. Hay. Maal isa Rabbiin ka isa dhalee achi Ameerikaaf Kanaadaa isa geesseetiin si guddifateetiin Beeruutiin si kaa'e si yookaan si guddifatee si biyyoota Arabaa garaagaraa keessa si kaa'e? No. Riskiin tantee ni dhufti. Yoo hin jirree sooree, an amma fakkeenyaaf gaafa biyya kana dhufu Kaayiroo jiraadhaan dhufne biyya kana keessa ምንድን ነው ያሳደበችኝ? አንቺ ደግሞ የመከረች ነው እሷ እንጂ። jedhee jiraatu dhumate isaan se'u hin jiru jechuudha. Gatii Rabbiin riskii tiyya Kaayiroo godheefi yookaan ammoo ilmi dhiiraa tokko gatii Ameerikaaf Kanaadaa jiruuf ani kiiloo kiyya buusuu qaba, of diqqeessuu qaba? No. Jireenya kiyya hanga jiraadhu sanitti jireenya buskuutii taate jiraadha. Yoo maaliif shaayii bitadhee, buskuutii takka bitadhee, ganamattis galgalattis dhugee akka qonna hin jenne yoo rafeet hin jedhe, jireenyi san geette hin jirtu. Ishi doolara Ameerikaa irra taa'ee yookaan Kanaadaa irra taa'ee $90, $100 si erga ji'aan. Mee haa jennu, hojii hin qabdu, teettee ciiftee doolara inni si ergu kana nyaatta. Ati hojii hin qabdu. Ciiftee doolara inni si ergu kana nyaatta. Gaafa kan deemee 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 bar dhiirti wanni isin beekuu qabdan ammoo guddaan jechuudha. Dhiirti hagana sii taatee kaatee hagana sirraa barbaaddi. Yeroo kamuu dhiirarraa wanni isin beekuu qabdan. Hagana sii taatee kaatee hagana sirraa barbaaddi dhiirti. $300 si ergee ka'ee, $200 si ergee ka'ee, waan ati doolaara miliyoonaan osoo hin bita jette. Beektanii doolaara miliyoonaan hin gurguru, hin bita osoo ati jetteeti. Yaa baalageedhaan rakkoon qabu, rakkatin rakkatin, obboleessa kiyya rakkatin. Bita jetteeti hin dandeenye si qabatti dhiirri, waan ati beekuu qabdu jechuudha. Siif galaa miti. Anama yeroo baay'ee waa hedduu jedhamee asirratti arrabama. Gin osoo yookaan jechuudha nama akkasitti. Bakka arge dhaabatu taateeti wallaahi dubartitu su ol na baasee na salphisaa maal jettan dubartitu miidiyaa kanarraa na galcha. Suura babbadaa tokko suuraa rifeensa qullaadhaa osoo dubartii takka biraa qabaadhe wallaahi dubartitu online irraa na galcha. Sana itti amanaa sirriitti sirriitti bareechisi itti amani. Dhiiraa miti dubartitu online irraa na galcha. Garuu hiriyyaa dubaraati jedhee qullaa isii bira hin taa'u ani. Hiriyyaa dubaraati jedhee suuraa kiyya akka arge ka'ee itti hin ergu ani. Hiriyyaa dubaraati jedhee akka arge waliin hin ta'u. Sirriitti of eeggannoo guddaan godha. Namoota itti dhiyaadhu garuu nama keessa kan kootti himadhu, nama maqaa kan kootti himadhu, nama waan tokko jedhu koomentii dubbisi kaa maal jette galoo nama hamma wayii itti dhiyaadhu ammoo namoota duubaaf duroon isaanii beekamtii qaban yookaan namoota beekamtii qaban osoo hin taane qabeenya qaban osoo hin taane nama haadha isaatiif kabajaa qabu, nama abbaa isaatiif kabajaa qabu. Argitanii? Nama haadha isaatiif kabajaa qabu, nama abbaa isaatiif kabajaa qabu, nama obboleettii isaatiif kabajaa qabu kanan itti dhiyaadhu yoo itti dhiyaadhes. Argitanii yoo itti dhiyaadhes. Kana haadha osoo argee dhiiga isii dhugee darbuu fedhu. Obboleettii osoo argee irratti sagaagaluu fedhu. Kan jireenya hin qabne, kan jiruu hin qabne, kan eessaa isaa hin beekne, gatii inni aartistoota waliin ooleef, gatii inni yookaan aartistii ta'eef, gatii inni yookaan gaazexeessaa ta'eef, gatii inni yookaan injiinera ta'eef abadan natti haa hafu. Afaaniin na haa ba'u ammoo. Afaaniin na haa ba'u jechuudha. Maaliif jireenya kiyya ka boruutitti taraka? Ka boruutitti taraa bar. Isiniif galee? Shamarran ammoo jechuudha. Waan isin himu, waan isin guddaan isin himu keessa. Guddaan waan isin himu keessa. Gaafa inni viidiyoo waraa asirra xumura amma jireenya haasaa kiyya kana ammoo. Gaafa inni viidiyoo kan ወደታች። نعم، يا برا يدرسون. بابا عندهم يدرسون. نعم، Deemaa jirra ol qajeellee. Gaafa isin ol baataniiti daabboon tiyya aynata santu jira achi jira aynata santu achi jira aynata maal habiibtii tiyya uteerarraa si ajajataniisi uteerarraa si ajajateesi bar aynata hagasiiti jira aynata hagasiiti jira aynata hagasiiti jira gisee jettu maal uteerarraa si ajajatesi bayyeerati jedhee uteerarraa si ajajate. Bar rakkatte. Ta osoo jaarsa taap taap godha qabdu taap taap godhattellee hin saalfattu. Ta singilummaa taap taap godhattellee hin saalfattu. Ta daabboon isii ol baatellee hin saalfattu. An ka jedhu rifeensa ka jala kanaa dhiiftanii ka gubbaa kanaa haaddanii jedhaa bar. Wallaahi amma gaafii natti ta'a bar. Amma takka dhiyoo tan argitanii miti. Osoo jaarsa qabdu haati ijoollee lama waggaa 5 waggaa.